Bultiin diinii hin qabne yoo ijaarames ona. Yoo diiniin hin faayamin guutee sunnaa rasuulaa galgala baheen beeku takka bareenni fuulaa. Bultiin karaa haqaatiin seeraan walitti dhufu utubaan jigne qaba yoo raafames hin kufu. Wal utuba wal jabeessa hin harca'u akka baalaa rakkoon dhufu hunduma hin jijjiirsisu haala. Haqa walii eeggatee gannas yoo ta'e bona bultiin diinii hin qabne yoo ijaarames ona. Rakkinna har'aa laallee jaalala kichuun murru gaafa tokko numaaf darbaa hanga feenillee turru. Warra kee wal jaalannaan onni kan kee qulqulluun rakkinni kun ni darbaa guddasus hanga tullu. Har'a jiruu guuttachuuf harkaa dhabnus niirallee konkolaatallee dhabnee yoo adeemnes miilalleen bara tokko nuuf darbeet dubbachuuf jirra seenaa riqicha wal godhanneet rakkinna hundaa ceenaa. Akkuma dabareedhaan ifti dukkana ari'u har'a dukkanaa uyyuu ni beeyna akka bari'u. Cinaacha tokkoon ciifnee sammuu tokkoon abjoonna qabsoo wal ganuu hin qabne rakkinatti qabsoofna rakkannee raafuu nyaannus quufnee gannus bangarii nuti walitti hidhaadha yoo mun baanu gargari. Gaa'illi bara kanaa xiqqoma dhabe turtii wal ajjeesuun wal hiikuun addaan diigamuun bultii. Lafa dhi'ee bari'uun iyyuu waan biri golaa. Jireenyi dhiirsaaf niitii kan inni ta'eef lola ka'umsumarraa bade hodhaan jalqaba tola. Dambii amantii kennaa dagannee safuuf duudha miira yeroon moo'amnee cabsinee seera fuudha. Dambii amantii kennaa lagannee safuuf duudha miira jaalaan moo'amnee cabsinee seera fuudha. Miira jaalala dhugaa walii kennaaf horannee osoo eenyummaa walii hin hubatin qorannee. Aadaa faranjii laallee akkeessinee warra adii ulfinna badii dhaallee adeemnee gara badii. Safuu fi qaanii dhabuu ammayyummaadha seenee heera uumaa cabsinee daangaa rabbiitti ceenee gorsa haadha abbaa keenyaa jalaa dinnee tuffannee huccuu ulfinnaa dhiibnee kan salphinnaa uffannee gorsi keessan hin ta'u darbeera kan kaleessaa kan jettan naaf hin ta'u kan koottu naaf bayeessaa nuuf filachuun dur hafe amma ofiif jaalannaa fuudhan dura qajeelan raasatti wallaallannaa. Safuu duudhaa hin jedhina nu guuchanneerra gurra harri kaleessaa miti afaan qabadhaa nurra jennee kan rabbii osoo jiru haadhaaf abbaa keenyarraa dabalannee mufaati ofii ofitti banne karra cubbuuf kufaati. Karaa halaalaa dhiibnee kufnee haraama irratti gorsa maatii tuffannee harkaa baanee alatti. Jinniidhaan to'atamnee oofamnee akka loonii sodaa rabbiillee dhabnee nu jaamsee fedhiin foonii. Madaala isaa dhiibnee faayidaa irraa ilaallee sobnee maqaa jaalalaatiin haraaman ardii faallee akka waan karaan cubbuu nu deemsisuu fageenya namummaa fi imaanarra caalchifannee qabeenya kan bolbulee dhumatu gadi adeema akka goolaa amala gaarummarra laallee miidhaga fuulaa miira keenyaan butamnee beekaa cubbutti banne mi'aa cubbuu dhandhamnee qaata raasatti finne heera uumaa cabsinee dhaloota jajallifnee halaala irraa dheennee haraama babal'ifnee. Gorsa haadhaaf abbaa keenyaa dinnee hanga akkootti karaa dabaa imallee erga galle rakkootti dambii ijaarsa bultii osoo hin eegin seerumaan miiruma keenyaan deemnee gara fuudhaaf heeruma. Egaa karaan cubbuu baaseeree goonullee damma daamoo bu'uurri dhaabbii bannaan jiguu oola areegamoon cubbuu har'aa fi boruu haraamaan wassafamee daangaan bultii mi'eessuu alumatti quufamee adeemsa. Daandii dabaa waaqaaf namni abaare ennuu ka'umsa bade bultiin hiikaa qabaare manni utubaa malee dagaleen hin jabaatu bultiin bu'uura bade kanaaf hiikaa hin qabaatu faffaca'uun ilmaanii dabaan diigamuun manaa wanta biraa hin se'inaa rakkinni isaa kana safuuf duudhaa dagannee amantiin buluu dinnee qaanii biyya lamaanii harkaan ofitti finne alatti wal quufutu nutti fakkeesse shakkii kanaaf jibbaan nu dhaalee jaalalaaf badde bakki. Karaa nun baafne deemnee dhiifnee karaa nun malu kanaaf garaa jabinnaan jalqabe hunduu wal qaluu safuuf duudhaan waan cabeef gaa'illi bara kanaa kanaaf dhabe turmaata bu'uura irraa tolchutu hunda keennaaf furmaata albeen wal qaruun hafee kabajaa fi jaalalaan bultii wajjin turuudha hodhaan jalqaba tola bu'uura irraa furuudha.